dhaggeeffattoota keenyaa odeessa keenyaa irraa ni eegala. Dubartiin Itoophiyaa Agituu Guddataa jedhamtu Itaalii keessatti kaleessa galgala kutaa ciisichaa isheetti ajjeefamtee argamu imbasiin Itoophiyaa achi jiru mirkaneesse. Agituun waggaa 10 dura gara Itaaliitti baqachuun re'oota horsiisuun beekamtuu taatee hojjechaa ka turte yoo taatu shakkamaanis to'annoo jala oolu poolisiin biyyichaa ibseera. Firaafolii dhugaasa. Magaalaa Finfinnee keessatti dhalattee kan guddatte Agituu Guddataan bara 2010 magaalaa Finfinneetti saamicha lafaa dhaabbilee idil-addunyaan taasifamu erga mormitee booda mootummaa baqachuun Itoophiyaatii gara Xaaliyaanitti godaante. Akka poolisiin jedhetti Agituun biyya Xaaliyaanii bulchiinsa Tireentiinoo mana jireenyaa ishee naannawaa Firaansi Loongoo jedhamu keessatti duutee argamte. Dubartii ganna 42 kan taate Agituun kaleessa galgala burrusaan mataa keessa rukutamtee ajjeefamuu hin oolle jechuun poolisiin ni shakka. Ajjechaa ishee irratti raawwateef shakkamaan nama isheef hojjechaa ture ta'uu imbaasii Itoophiyaa Xaaliyaan jirutti hojjetaa dippiloomaasii uummataa kan ta'an obbo Dassaalenyi Mokonnon BBC'tti himaniiru. Kun waan baay'ee nama gaddisiisudha. Lammiilee Itoophiyaa qofaa otoo hin taane baqattoota Afrikaa hundaaf fakkeenya nama turanidha. Amma odeeffannoo qabnuun yakka kana kan raawwate nama isheedhaaf hojjetaa ture akka ta'edha. Kaffaltii mindaa waliin wal qabatee yakka kana raawwachuusaa akka amanes dhageenyirra. Namichi lammii Gaanaa ganna 32 akka ta'edha odeeffannoon kan agarsiisu. Agituun dubartii baqattoota hundumaaf gargaarsa adda addaa nama godhaa turanidha. Shakkamaan kunis namoota Agituun gargaaran keessaa tokko akka ture himama. Poolisiin dhimma kana qorachaa jira. Nutis kan hordofaa jirra. Guyyaa ajjechaan itti raawwate Agituun ogeessota ijaarsaa waliin lafa qonnaa ishee babal'isuuf beellama qabdi turte. Beellama ishee irratti argamuu dhabuu isheen irraan kan ka'e ollaa ishee keessaa tokko kan ta'an gara mana ishee deemanii kutaa ciisichaa ishee keessatti kuftee akka ishee argan gaazexaan Koreellaa Deelaa Seeraa gabaaseera. Ajjechaa isheetiin shakkamee to'atamuun poolisiin kan qoratame baqataan lammii Gaanaa jecha poolisiif kenneen ajjechaa raawwachuu isaa amanuu gaazexichi qondaaltota poolisii wabeeffachuun gabaaseera. Baqataan lammii Gaanaa kun waggaa 3 Agituu biratti qacaramee dalagaa akka ture himeera. Ajjechaa kanaaf akka sababaattis kaffaltiin isaaf kennamu raawwachuu dhibuusaa kan hime ta'us sababni dabalataa biroo jiraachuun ammatti hin beekamne. Barnoota soosiyooloojiin digirii kan qabdu Agituun lafa uummataa daggalatti akka hin jijjiiramne seera eeyyamu fayyadamuun gara namni itti hin jiraannetti re'oota horsiisuu eegalte. Aannan re'eerraa areera tolchaa kan gurguraa turte Agituun areerarraa daabboollee tolchaa turte. Hojii akka ishee gargaaraniifis baqattoota qacaruun carraa hojii kennaafii turte. Hojiin ishee kunis baqattoota hawaasa waliin makuun jireenya fooyyaa akka jiraachuu danda'an agarsiisee ture. Imbaasiin Itoophiyaa ministeera dhimma alaa Xaaliyaanii waliin ta'uun ajjechaan ishee qoratamee dafee ifa akka ta'uu fi shakkamaan seeratti akka dhiyaatu xiyyeeffannoon akka hojjetamu BBC'tti himaniiru. Yuuniversitii Finfinneetti Diinii Kolleejjii Barnootaa fi Qorannoo Amalaa Kataan Dr. Huseen Kadir Kaliil guyyaa har'aa mana murtiitti dhiyaachuuf beelamii qaqabamee ture ta'us poolisiin garuu dhiyeessuu didee jedhan abukaatoon isaanii Obbo Kadir Bulloo. Dr. Huseen akka lakkoofsa Itoophiyaa sadaasa darbe gaafa bultii 16 bara 2013 wabii qarshii 10,000 akka gadi dhiifaman ajajamus gadi hin dhiifamne. Inumaa mana murtiitti dhiyeeffamu wayita didaman kun yeroo lammaffaafi jedhu abukaatoon isaanii Obbo Kadir. Manni murtii namni kun gadaadhiifamu jedhee qarshii 10,000 erga galii gooneen booda ajajee ture. Haa ta'u malee poolisiin ajajni mana murtii erga ga'een booda nama kana deebiillee kenninee isaallee dhiyeesse. Achiin booda wanti godhuu dandeenyu ajajni mana murtii akka kabajamu iyyannoo biraa deebinee dhiyeessin ajajni keessan kabajamaa jiru. Kanaafuu akka manni murtii qaama dhimmi ilaalu kana waamee itti namni kun akka gadhiifamu kan jedhan dhiyeessine yoo ta'u akkaataa kanaa manni murtii ajajni akka ga'uu hin jedhee. Ajajni erga ga'een booda ajaja kanaafis deebii hin kennine achi booda irra deebi'ee ammas ajaja. Akkaataa kanaan hatta akkaataa manni murtii ajaja kenneen ganama sa'a afurii taadiyaa kan jedhame garuu hin dhiyaanne. Ammoo achi booda gara galaan maatii isaanii waliin deemne yoo dhannu sa'a saddeetiin boodallee achuma jiran. Ganama illee deebiine galgalallee kan deebiine ga'uun. Tokkoffaa ajaja mana murtiitiidhaan amma sadaffaaf deemaa dhabe. Kuni kan mul'isu ajajni mana murtii kabajamaa jiru ajajni mana murtii kabajamaa jiru jechuun. Olaantummaa seeraa biyyattii kana keessatti rakkoo keessa gagalaa fakkaataadha. Ajjechaa artist Haacaaluu Hundeessaa booda akka qabaman Dr. Huseen Kadir kanaan dura godina Baalee mana murtii aanaa Agaarfaatti dhiyaatanii poolisiin beellama yeroo qorannoo irratti gaafate abbaan alangaa federaalaa ammoo ragaan mana murtiitti isaan himachiisu hin jiru jechuun galmeen akka cufamu taasisee ture.
mana murti ana magala lagata fo lagadadi tammo ijetni godinale oromia fi bulchinsoto magala oromia keset jekum sabar kumala mafkur ala magegge fama turin walqabate lubunna mafi qabenye motumma mitimotumma fi namadunfa humnota badin gochara watama ture yada fi logistiki addadan degersa godani rujedu irrattiyate ture komishinin mirgota namo ma etiopia ipsa sadas tor babbar kumala mafkur asadi basen Dr. Hussein Kadir Dabalate, dimmina mota mirgawa bi isani egeme hitar rajrani furma tarifa chisa kambarbadu ta usahi meture. Halmo wal fakkatun, jimata darbe bilisan akagedit ifaman manni murti ka ajaje, misenso nadda bilisumma oromo obbo lammi benya fi obbo Dawit Abdata, polisin akasan gedin ifamnet owera. Abukaton sani obbo tuli bay isa halature akana nutti maniru. Namoni kunero dadati mana murti ana magala tululta tiyatani mirgima bisani gamefi yero dadaka galleke faman mani murti ajje kenature magara uma kana timalti te lami benya dawta bdata kenasa yana mikael borano kamikael bakalafa abdul gafar umar opsabti safa colonel gamacho yana fa debalete mana idati galleke famane turani mana ida godina da romena nasin finne kan sabata okane do dalatti jara mutar kamura galatti samani tulani garu balbal maratti omniadda polisin omniadda romea debise fude hide jira sanidaman nanu asitis kilo sanatti achi debiani mal golani sanke sati lami benya tv dawuz abdatarat aban langa himata mana murti oligale romea ratti dies imani sanis gabaduna kanjeru dua artista jalu ndesa ordo fe ganama sa karana kachufamu kabe nyaka barbadao namna kawaliti bu isintu erga mobile tinfayetani mobile nama fayetamtani erga kasite barsitani tu kunimmo shorke sumala afka kaftani jani tikani zani nimatani isakana mana murti waligal oromia kan addacha nanna magala sabata yokam mana hidada latti jeramu kesetti lakani sandi atani achit diatani mirgewabi akhe gamu fabukato nikenya gafatani mana murti waligala sab mirgewabi gefi mallaka kapsitani achi bahani tulani achi bani tu guyata addachi sani ware boda da ware dura addacha jala bifatre kan jala biha ordo fula abdu fani tu sana chitani mana murti ke sa polisin komishini oromia ti fani ka bani fulatani deman manni murti malif ka du di sa jenan belo musuma mana murti ti de biani rayu ambisani guyata ko dia tani sa sa if sa yo jeman biya la ti badu daf kani o de fano jedu arganni kanaf kamne jedani mana murti ti if sani sababi pun fulatava sin ka pura gara kandekerame miti jerame aka galak samana murti tin yohi mames galak se undande nye kumaratti jimata darbe kana mani murti wali gal oromia himata lachu sani ratti diati kan dawuti fkani lamiye chukoti kan sani ilala ture galme korate raga dagaye iman nisan ratti diate raga dan indegeramne atana langa raga to koyu hinqabu tanafu chati amara kabe namoni kun bilisan gefamu kabu jere bilisan akasan bani murti kenne jira mani murti wali gal oromia gwa fajimata itula guya sanaza gabani hanga ratti namoni kun mana ida ke sejiru wanditan malta ajetume sin gema seni nisimo mal gochuv yadani jirtu ugalu batura fola kasa wanti gotu yu garmalera kisada ga mali fi ajenni mana murti sila ulan tumman sehra bakke tikaba jamu bakke inni tuma mana murti ti manni murti galme korate bili sayarga jede namota kani mo abana langa galme korate namota kana himachula fanti dan disu to ko yu hinju galaki sayarga jede polisi ni ingalaki su jede umna satin kabate tauni kuwara kisada ugalu bachula fi sirna sera adensa sera kesetti kun barumsa sera ne gati dafsi suda hoji mana murti le gati dafsi su kun olantuma sera bilisuma mana murti wahum dasa kan digu ante fi animotuma nimma kanati fanno dalalu kabaje den yadan mani murti fi policin wal hubatani wal kabajani ajje wali fudatani hojjechu dabun hoji kenya rat danqa taera sirna haqabi yettis gati dafsi sajira jedu obbotulin dimana mota mirgobi e mefi akasmas bilisan akabanif manni murti ajje manen hida oromia ke satursi famani jirani rat yada komishini policy oromia argechuf bilbilus geru himilkom Sagantaa Radio BBC afaan Oromoo dhaggeeffataa jirtu amma moduun gaggabaab seesinitti maa Yemen magaalaa Adanitti dhohiinsa buufata xiyyaaraatti uumame yoo xiqqaate namoonni 13 ajjeefamaniiru dhohiinsi kun kan uumame xiyyaara ministeroota Yemen feetee Saudi Arabiyaa irraa kaatee battala buufaticha qubatteetti ture ministeera muummee Ma'iin Abdul Malik Saidii fi
miseensonni kaabinee kaan osoo miidhaan irraan gahin bahanii gara masaraa biyyattii itti geeffamaniiru. Talaalliin Oxfordiin qophaa'aa AstraZeneca wiixata dhufuurraa qabee UK keessatti akka kennamu iyyamame. UK'n doozii miiliyoona 100 namoota miiliyoona 50 talaaluuf gahuu ajajjee jirti. Akka ministeera fayyaa biyyattiitti kun talaalli Pfizer BioNTech waliin uummanni biyyattii marti akka talaalli argatan taasisa. Bara 2020 addunyaa irratti gaazexeessitoonni 50 ta'an ajjeefamuu waldaa riipoortaroota daangaa maleeyyii Reporters Without Borders ibse. Gaazexeessitoonni 264 ammoo hidhamaniiru. CPJ'n ibsa torbee darbe baaseen gaazexeessitoonni 7 Itoophiyaa keessatti hidhaman jedhe. Baqattoonni Liibiyaa turan 130 ta'an gara Ruwaandaa geeffaman. Lammiin Itoophiyaa 1 fi lammiileen Eertiraa 67 keessatti argamu. Baqattoonni kunneen yeroof erga adda baafamanii tursiifamanii booda da'oo baqattootaa seenu jedha ministeerri yeroo muddamaa biyyatti. Dipaartimentiin haqaa Ameerikaa qorannoo bara 2014 mucaa dhiiraa gurraacha ganna 12 Tamir Reyes Ashaangulliitii qawwee fakkaatu baatu irratti raawwate cufuu beekse. Dipaartimentiin haqaa US Ohio Clevelanditti poolisoota adii 2 daa'ima rasaasaan dhahanii ajjeesan irratti akka hin banne beekseera oduun kanu. Odeessa sadhumaatiin magaalaa Jimmaatti kan argamu masaraan mootii Abbaa Jifaar deeggarsa imbasii Ameerikaatiin suphaan isaa waggaa 1-4 dura eegalamee ture. Suphaan masaraa kanaa waggaa 1-walakkaa keessa xumurama jedhamee karoorfamus yeroon jedhamee xumuramuu fi 2 wayita hafutti ammallee walakkaarra jira. Hoogganaan biiroo aadaa fi turizimii Oromiyaa obbo Kabbadaa Dassisaa BBC'tti akka himanitti haaromsi masaraa mootii Abbaa Jifaar sababoota ijoo 2 jecha gara dhaabbachuutti dhihaateera jedhan Bizoorqa Olaanaatu dubbisa. Haaromsi masaraa sanii waggaa 8 waan akkanaa dura kan eegalame hundaa ol sababa ogeessi suphaan ba'a dhabamee fi kan harkifataa ture. Waggaa 1 dura suphaan isaa bifa haaraadhaan deeggarsa ogeessa biyya alaatiin eegale maallaqaan baasii Ameerikaati kan deeggare nama sana akka fakkii ogummaa jechuudha. Hojiinsa akkuma eegalee ji'a muraasa deemen ogeeyyonni biyya keessaa leenjii argatanii ogeeyyota sanaan otoo suphamaa jiru koronaan seenee ogeessi sun deeme. Ogeessuun edda deeme deebi'uu hin dandeenye. Inni kun dhiibbaa qaba jechuudha. Gadumaatti hordofee gorsa barbaachisutti gorsee deemuu dhabu irratti rakkoo uumeera. Sanaa alattis hanqinni mukaa nu mudatee jira. Mukti kanaaf barbaachisu muka gosa 3 qofa. Sadarkaan amma irra jiru 50% akka tuttameedha. Dhaabbileen gara 3 darbaniiru kontiraata kana. Yeroo adda addaatti kennama adda addaa kan ture sababa kanarraa ka'u. Masaraan Abbaa Jifaar waggaa 1-6 keessatti suphameedhuma jedhamee ture. Innaa jalqabamu kadeenyaa kun jechuudha. Amma waggaa 1-4 ta'ee jira. Parsantii 50 keessa jira taanaan waggaa meeqatti dhumuu danda'attanii yaaddu? Gara fuulduraa maaltu yaadame? Waggaa 1-6 kan darbe kana keessatti dhumuu turre ture sirriidha. Kuni karoora. Namni kun achuma turee hordofaatti beeknaa. Innis achuma taa'ee achi otoo hin deemin hordofaa ture. Kanaaf ammas waan hin jechuu danda'u jala muree waggaa 1-6 guyyaa 6 dhuma jechuu waan hin danda'u jiru. Haalli kun yoo furame malee 1ffaa ogeessi amma ijoolleen achitti leenjii argatan kun muuxannoo amma 1 waan argataniif rakkoo kana dura ture amma 1 furuu hin danda'u jedhee yaadaa. Garuu namni isaan caala fooyyee qabu kana dura muuxannoo aga 1 kan qaban biyya keessaa hin jiru odeeffannoo hin jiru waan jiru kontiraata sanaa termina eeggachuu barbaada jalqabatti hojiin ase sun ilaalamuu qaba. Nama biraatiif kennamaa jechuudha. Tilaafalli guddaan namichi sun akka deemu gochuudha. Inni ammammaatti akka deemuudha fi fedhii agarsiisee jiru ammammaatti. Dhaggeeffattoota keenyaa sagantaa keenya har'aa asuma irratti goolabnaa odeessa dabalataaf gara marsariitii keenyaa akkasumas feesbuukii keenya mil'adhaa jennaa. Akka qopheessite firaaf olii dhugaasaatti Hamzaa Huseeniin ture. Bor walitti deebina. Nagaan bula.